Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Akkam jirtu hordoftootaa fi kabajamtoota keenyaa jirtu bakka jiraattanii bakka isin jirtan hunda nageenyaa jiraatu jirtuu fayyaa keessanii isiniin jecha har'a wanti inni isinii qabadhee dhufe maali yoo jettani waan ajaa'ibaa tokko isinii qabadhee dhufe jechuudha. Waan ajaa'ibaa kun kaammu. Deemus ta'us ayyaadan badaa of miliqeen anuuf barbaada. Wanta ajaa'ibaa kunis maali yoo jettani ajiin duratti yeroon dalagaarraa dhufu mana ciisa. Har'a garuu innaan dalagaarraa dhufu daa'ima kiyya illee fidadhee dalagaarraa yoo dhufu mana dhiiseetu saalaarra ciisa. Maaliifin sagalee gadi qabadhee haasaa yoo jettani akka nama hin dhageenyeef jechuudha. Osoo fuudhanii ba'an illee garuu inni waan nama hin dhaga'u waan tokkoyyuu nama hin dhaga'u jechuudha. Kanaafuu kaameeraa kiyya keewwadhee bakka waanuma ta'een na laciisu. Dhugaa baay'ee tokko na ajaa'ibee jechuudha. Gizee biraa manuma ciisaa har'a maaltu argamnaa maaltu taanaan ala ciisaa maaliif akka na laciisu naaf hin galle jechuudha. An guyyaa duraatiif yeroo jiraa dhufu isaa laciisu argaa jechuudha. Manatti maaltu argamee waan inni haala ciisuuf naaf hin galle. Akkasumas immoo har'a keessummaa ajaa'ibaa isin qabadhee dhufee jira. Keessummaan ajaa'ibaa kunis eenyu yoo jettanii nama guddaa kana nama guddaa kana obsaanii jechuudha. Obsaanis har'a immoo anis qobaa kee guyyaa hunda leeshoo kanaan jette har'a immoo kunoo obsaaniin qabadhee dhufee jira. Obsaanis si faana haasa'u malee jettee kunoo maayikii qabattee dhaabachuu jirti. Kunoo dubbadhu jettee maayikii afaanitti na qabu jirti jechuudha hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya. Ishi moo. Deemus ta'us ayyaadan badaa of miliqeen anuuf barbaada. Akkam baane seenee rakkoo mana dhabe kan keef kan koo. Akkam baane seenee rakkoo mana dhabe kan keef kan koo. Obsiin illee kun akkatti guddoo jirti. Kanaaf amma dhuma sagantaa keenya kun hordofaa affeerraa keenya nu faana tura. Deemus ta'us ayyaadan badaa of miliqeen anuuf barbaada. Akkam baane seenee rakkoo mana dhabe kan keef kan koo. Akkam baane seenee rakkoo mana dhabe kan keef kan koo. Annan dhiifne yaadni Hajji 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 maal goota sin? Ha? Sittin dubbadhe maal goota sin siin jedhe? Maal goota sin? Maal? Maal goota sin? Ifaan dura dhaamsa boo. Lafti guyyaadha. Maal goota sin siin jedhe? Ifaan dura dhaamsa siin jedhe kana maal? Maaliif hin dhaamsa? Dukkana feetaa? Maal goota manni hin jiru kana as ciistu? Amma kadhataa wayii dhufee as ciisan edaasumata as ciisaa? Kai kai girgiddaa faana isaa hin jiru mati ani. Maal? Jidaara faana isaa jira akka eegal. Maal? Maaliif as ciistan siin jedhe? Maal si galcha? Maal buddeen bira? Maal? Maal? Maal sirraa deema maal manni maal ta'e as ciistan siin jedhe? Yaa akhi bakka firoo ciisu maal si nagasa? Leesh manni hin jiru kana as ciistu? Manni hin jiru kana as ciistu? Bakka firoo ciisu maal si galcha? Maal kadhataa fakkaattee saalaarra naa ciista? Mana na oowwee na sarmaa. Mana na to'ee jirraani namatti qorree jira sitti si to'ee. Isayyuu manni irra ciista. Manni maal ta'e? Amma maal feetan irraa kee? Manni maal ta'e kana ciistu siin jedhe. Kalaas mana na oowwee na argee. Akkamitti si to'een siin jedhe lafti qorraati. Akkamitti oowwee dirqama na gaafachuu qabda ree? Ee dirqama si gaafachuu qaba gamaan inni si to'e meesuma si to'e kana wallaale. Kai waan nyaata na fidi beela. Waan nyaata na fidi waan nyaata bakka hojjetiin si qabadhee dhufe hojiirraa akka nuuf wallaalte. Kai gaa akka kadhataa karaarra hin ciisiiniiti. Abba waan irraa feeta? Akka kadhata karaa irra ciisini ka isiin jedhe. Yoo ciisuu barbaadde kan manatti galii ciisi. Kan manatti galii ciisi. Kalas mana ciisuu feene kaa. Akkamitti mana ciisuu hin feene? Kalas mana ciisuu feene atuma atuma. Namni sirra jetee darbamu akka abdiin fa'a yoo dhufan sirra jetanii darbamu maali kan karaa irra ciistuuf? Kana wanni sana jiraata. Ee naqa maali kadhata fakkaattee daandii irra ciisuun? Atuma kadhadhu ishiin deemiti mucaa fuudhi kottan maal arginu. Mucayyoodhaan rakkatini. Mucayyoo har'atti na wanni jettaa? Maadhattee fuudhi nama daandii irra ciistu. Amma guyyaadhaan ol deebitee saalaa keessa ciistu. Kaayaan waan nyaata nu godhee akka beeran beeran. Waan nyaata maal godhaa miti yaani mana nolle maaf hin godhatin. Hin godhatu hawwa sarraatanii kee ta'e. Ka'itti godhadhu yoo barbaadde. Kalaas na nyaata kelli fudhaan deemree bira maal fedhan. Karan deemuu qabu ka galii mana ciisisiin jedhe. Kaa'imee namni sitti kolfa akka kadhatan na karaarra ciistu akkatti. Kadhataa fakkaattee. Maali laata amma maaltu sitti bade? Yaa kee bakka bakka barbaadisu fedhee mirga qabu ta'a. Hin qabdee akkamitti nama sirra jetee darbamu. Nama isaan darban karaarra warra ollaa isaa manatti gala abdiin isaa manatti gala. Kana waan agarcha kan hundi iddoon jira kun achirra deemee dabre. Akkamitti sirra deemamu? Bakka fedhee yeroo mirga qabu ta'a. Ee mirga qabdu mana qabdaa. Mush mana keessa dhiisi yoo ala karaa bahee yeroo fedhee mirga qabu. Kalaas bahiitee barandaa barandaa namaa rafin isa nan galchu daandiirra rafin gaadhi. Kalaas hin galchu deemi kalaas amma argine. Yoo yoo nyaata naa godhuu dandeesse nyaata naa kennu yookaan immoo afaan galchu karaa dhufuu mucaa fuudhu deemi. Ka'eet akka namaatti adaba uti mana rafi. Yeroo sana nyaata sii godhe akka ilmoo namaatti. Akka ilmoo namaatti ka'eeti gadi ba'ee hojjedhu yeroo sana nyaata sii godhaati yeroo sana nyaata argatta. Kalaas deemi hojjedhu nyaata keellee fedhu deemi dura. Kaa'imee kabajaadhaan ciisi maka kadhataa karaa irra. Kalaas deemi asii keessa niitiin yaa. Kadhataadha maati maali kana? Ee kadhataa deemi karaa sin dhaqu sin galchu. Hin deemu ka'e galee mana ciisi. Mana dirqiidhaan rafifta harka. Ee ka'iitti dirqi mana si rakkisa ka'e. Yaa kini biraa deema. Ee san deemu ka'e. Na biraa deemi sin jedhu. Akkoo miila gadi qabe. Kalaas deemi raas dura. Ee san deemu. Ka'e galee mana rafi. Namni kadhataa eessatti kolfaa ka'ime akka kadhata daandiirra ciisinii. Kalaas hin galchuu sin jedhe kalaas. Na galchaa ka'e sin jedhe. Ka'e galeetti ciisi mana. Atama nyaata naa kennuu dandeessaa? Amma si kennuu hin danda'u. Ka'eeti yeroo nama dhagayetti si dhaga'anis. Dura ofii keetii nama dhagayetti booda nama si dhaga'a. Hundaa kanuma koo wayyan jedhe. Yallaa kan lafarraa. Yaa kan hin ka'u maa mucaa deemi mucaa fuudhu deemi. Kan mucayyoo sun dhibinaan mucayyoo qaata fidee dhufe. Meeshaa eessa jirti? Nama bira jirti. Warra ollaa bira jirti. Walaas deemi kan dalagaa qabdu ture. Ka'i manatti gali. Kalaas hin galu dalagaa qabdu. Kana dhoowwaa jirta iyyuu. Yallaa ka'ee. Yaa gina biraa deemi qaban. Hin deemu ka'e. Karaa jiru hundi dhaabataa turre. Harkaan na qabin sitti. Irraaftu qaba kun mansi qaba ka'e. Ka lafa. Yaa kan lafa kanaas hin gale. Maal na qoota yoo kaa'ate? Waan si godhu sun godhe. Lafa kanaas hin ga'e lafa. Namuma doorsisuu beekta. Ka'e mee ka'e galiitti rafe. Kalaas mana rafuu fedhu yaa deemne bira. Kaya daandii kanarraa ka'eeti deemi barandaa namaa jala rafe. Daandii feetaa malee kunuu daandii kunuu irraa si qajeeleera kunuu achi feetaa mi nan tuqin. Namni sitti kolfaa ka'e galii mana rafe. Namaaf hin jiraatu kun kunuu achirraan deema kana. Rafne reef anaa gachiisee dhufte ni biraa deemu. Si gachiisee dhufe ganamarraa maal goota? Ganamarraa sama galatta naan ba'u naan galu sama gangalatta akka harree. Ati gangalachuun dadhabduu? Wayi nama naqeere ofii gangaladhe nama gangaladhe. Ati hin dadhabduu mee gangalattee siin jedhe. Maaltu si galche yaa keessi? Akkamitti nan galchu mee ka'eeti gadi ba'ee kan dhiiraa hojjedhu mee ajji? Hin hojjedhu. Ka'ee akkanuma dhiiraatti gadi ba'ee hojjedhu. Hin hojjedhu. Ilaali mee goddanyoota akkatti hojjetanii fidanii akkatti waan hundi ijoollee isaanii danda'an ka'ee mee mee lafa irraa ka'e. Deemi biraa. Eessan deemu? Amma kaatutti hin deemu. Yalla ka'e. Lafa hojii siin jedhe. Goddanyoonni kee naaf hin jiraatan isaaniif hin jiraatu dantaa isaanii hojjetanii waa'ee. Ati xiqqooma ofitti hin qaaneffatu yeroo isaan akkatti hojjetanii. Yaa kee hojjetanii dantaa isaanii hojjetanii naaf hojjetan isaaniif hojjedhu naaf hin jiraatan. Ati akka kadhataa birshi dubartiitiin hin jiraatu. Qaba ofii qaaneffadhu mee. Kalaas. Ofuma xiqqoo qaaneffadhu. Ayyoo hojjedhu isin maal hojjetan? Haa? Isin dalagaa keessan maal? Xiqqooma qaaneffatu xiqqooma dubartoota irraa fuudhuun qaaneffattu. Maaltu nagaa kee rabbi na cabse na kana abbaa fedhe irraa fedhe fuudhee jiraadha. Nama naqa. Dafqa namaa yeroo fuute itti wanni jettu xiqqooma isin wanni hin jiru. 2000 naa kennee. 2000 sii kennu. Qoyda baankiin mana reef dalagaa dha. Kai mana masih ala waa dhufa. Ma ala si dhowwatan jedhan kan saalaa keessa si raffisu kun nagaadhaa miti hajji. Nagaadhaaf saalaa keessa akkatti lafarra gangalatu akkatti wanni qabbanaa'aa kanarra. Yaa kee ofuma haalli kun natti toleen haala ciisaara. Haalli kun sitti toleera. Fuula kee irraayyuu hin beekamame. Arrammoo si cufanii jedhan. Si cufanii waan tokko sitti hin kennine. Mee anaa kun bishaan bishaan dhedheebi'a. Bishaan dhedheebi'a. Birri qabannaan baatee nyaachuu dandeessa. Kan naa fide kan Maaliif fide? Maallaqa. Maallaqa ishi qoo baankiin banaa siin jedhe. Baankiin qulfii sana jalaa bade barbaadee tan sii bana ishee. Kalaas deema mana biraa amma argina. Eessan deema? Eessan deema? Eessa sii deema? Mana kiyya eessa sii deema? Kalaas obsee obsee anuu lama. Seenuu bakka barbaade dhaabbachuu mirga kooti. Nuti fayyaan qabdu deema laala. Situ fayyaa hin qabne keemee kan ganama galgala gangalatu. Lilla kee lafa ol gadiitti ciisi yoo barbaade immoo kee gadi bahi. Garuu saalaa kana irra fuuldura hin ciisin. Ka'e. Maal taate laata maal? Gamoota. Waan qumaaraan dhaabattu dhabdee ol garagaltee saalaarra ciistaa? Maamiloonni keessa cufanii argu. Yaa kuma takka illee suuti. Kuma tokko as fidi. 1000 dhiisii 5,000 sitti hin kennan. Ayyaa akkasii kenna si deebisa guyyaa naa si deebisa. Adimu nama hojii qabu birrii liqeessanii nama hojii hin qabne maal liqeessa. Waan qabaadhe dhabaadhe birrii keessi kenna as deemsa. Ani kan namarraa fuutee dafqa namaan hin fedhu gaa akka nama ofirraa fuutee naa deebistu. An kiyyumaan dafqa koxaf godhee fidedhe akkatti akkatti duguuggedhee fidedhe isa barbaade malee an birrii nama hin barbaadu. Kalaas deemsa nurra waan gad dhugatte. Eeshi kan galadhu gaan waliin seenaa. Ati akka kadhataa sirra ciisi namni dhufee sitti haa kolfuuti. Hordoftootaa fi kabajamtoota keenyaa argitanii jirtanii maal laagootaa irra ciistee natti ho'a dadhabeetan baay'ee irra ciisa jedhe inni garuu ho'a dadhabee miti kan baay'ee irra ciisu jechuudha. Isa garuu waanuma dhibee dhibee garuu natti himachuu dide malee ho'aa dadhabee miti kan baay'ee irra ciisu. Lafti qorra waan ta'eef inni ho'a sababate malee ho'aa miti nyaata naa kennaan jedhan immoo akkuma argitanii reefuma hojiirraa dhufee reefuma hojiirraa dhufee daa'ima kiyya dhaqee fidedhee amma manatti galee jechuudha. Nyaata hojjechuuf hin qaqqabne jechuudha. Garuu yeroo naaf hin kennine nyaatuma naa kenni jedhee yoo nyaanni immoo hin jiraanne birrii naa kenni naan jedhee birrii illee hin qabu jedheeni nyaanni illee hojjetamee lafa hin jiru. Kanaafuu galii mana rafi jennaan akka ilmoo namaatti otoo na dhaga'e nyaata illee daddafee godhee kennuuf hin danda'a. Galii mana rafi jennaan na dide waan ta'eef anis nyaata hojjedhu jechuudha. Maaliif inni na dhageenye maaf inni isa dhagaare anis. Hordoftootaaf kabajamtoota keenya otoo isin ta'eeti akkam jettame akkam gootame nama akkasii mana dhiisee mana kabajaan algaa kabajaan manni jiru dhiisee akka harree akka kadhata bahee saalaarra ciisa jechuudha. Ilmoon namaa ilmoon kabajaa qabu akkasii akkasitti bahee ala keessa gangalata akka kadhataa jechuudha. Ana nan galchuu jechuudha. Waan barbaade nyaatee waan barbaade dhugee bakka barbaade yoo rafe waan tokko nan galchuu jechuudha. Kanaafuu osoo isin ta'ee akkam gootame nama akkana afaan akkamitti jiraatame karaa koomentiitiin na beeksisan isiniin jedha. Waan na hordoftaniif galatooma ulfaadhaa kabajamaan isiniin jedha. Hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti nagaan naa tura. Warri mana keenyaa karaa taatan maatii nuuf ta'an isiniin jedha nagaatti. Viidiyoo kanallee chaanaaluma isaa irratti hin gadhiisa. Salphisan isaa hordoftoonni isaa arganii jechuudha. Akka ilmoo namaatti mana dhiise akka ilmoo harreetti haala gangalataa jechuudha. Kanaafuu hordoftoonni isaa warri isa jaalatanis warri isa jaalatanis warri isa kabajanis haa arganii waan hordoftoonniif galatooma ulfaadhaa kabajaman nagaatti.